Akkam jirtu daawwattoota keenyaa viidiyoo haaraa qabadhee isiniif dhufeen jira. Viidiyoon kunis immoo haala ittiin paastaa biqiltuu yookaan paastaa baataa kiltii ittiin hojjennu isinitti agarsiisa. Isaaf jecha egaa wantoota nu barbaachisan keessaa asii salaaxaa, bishaanii, ashaboodhaa, zayitaa, deebilee asii immoo muuzii isin qabna, kaarotiidha, timaatimaa, paastaadha, raafuu yookaan goommana maraa isa kana asiin qabna. Wantoota kana hunda akka ittiin hojjennuun isinitti agarsiisa. Ana faana turaan jedha. Jalqaba irratti egaa bishaan keenya kan itti dabaluu ni ta'a. Bishaan keenyas keessatti paastaa ittiin affeella waan ta'eef jalqaba irratti bifa kanaatiin amma bishaan keenya ho'utti ni eegna. Egaa haala kanaatiin hojjenna. Ana faana turaan isiniin jedha. Bifa kanaatiin wantoota kana hunda bakkee tokkotti finnee haala ittiin hojjennu isinitti agarsiisa. Ana faana ta'a. Egaa amma paastaa keenya kan itti goonu ta'a. Paastaa keenyas bifa kanaatiin itti goona. Haala kanaatiin amma inni danfutti immoo bakkee kana kaarota keenyas kan kattafannu ta'a. Muuzii keenya waan hundayyuu order goona. Ana faana ta'a. Egaa amma jalqaba irratti raafuu keenya ni muranna. Raafuu isa kana sirreeffannachaadha. Haala kanaan raafuu keenya erga murannee booda bifa kana qabaatee jira amma. Ittaansinee immoo muuzii keenyas order ni godhannachaadha. Kana ittaansinee immoo muuzii keenya kana kan quncisnee ittiin hojjennu ni ta'a. Daawwattoota keenya bifa kanaatiin quncisna. Egaa isas immoo kan ittiin kattafnu ta'a. Kana fakkaata. Amma dhuma viidiyoo kiyyaatti na faana turaa. Jidduunis immoo asii paastaa keenya sochoosuu akka hin daganne ni sochoosna jechaadha. Egaa manni bilchaatutti asii muuzii keenya ni xumuranna jechaadha. Egaa haala kanaan muuzii keenya erga kattafannee booddee ittaansinee immoo asii kaarota keenya isas immoo kan kattafnu ta'a. Yoo barbaadnes shookisuu ni dandeessu. Bifa kanaatiin isas immoo waliin hojjenna jechaadha. Amma dhuma viidiyoo kiyyaatti ana waliin turaan isiniin jedha. Egaa kaarota kiyyaas haala kanaan muradheetiin jira. Bifa miidhagaa ta'een amma ittaansinees immoo shunkurta keenya ni muranna. Asii shunkurta keenya deebinee saaliixa ni qabna. Isaan kanas immoo timaatima keenya faana. Timaatima isa kanas kanaan booda xumureen isinitti agarsiisaati. Amma dhuma viidiyoo kiyyaatti na faana ta'a. Chaanal keenya laayik sabiskiraayib gochuu hin dagatiina. Bifa kanaatiin hojjennachaadha. Egaa daawwattoota keenya haala kanaan ergan shunkurta kiyya muradhee booda hiikaa guguddisne baay'een bilcheessinu. Timaatima keenyas haala kanaani. Amma ittaansinee wantoota kana hunda order goone bakkee tokkotti itti naqna. Kanaan booddee paastaan keenyas bilchaateera waan ta'eef bishaan itti baay'isna. Haala kanaatiin irraanii funachaadha. Haala kanaan irraa fuunee wantoota nu hafan isaan kana kan itti dabalannu ta'a jechaadha. Egaa daawwattoota keenya erga paastaa keenya irraa fuuneen booda kanaan booda bakkee tokkotti daddabaluuf jecha haala kanaan zayita keenya itti goona jalqaba irratti bifa kanaatiin. Ittaansinee immoo timaatima keenya itti daballaa. Egaa amma immoo ittaansinee bifa kanaatiin kaarota keenya itti naqna. Amma immoo kaarota keenya
juga banyak cara. Ada kanan kiri na. Tawat itu kini. Nya terbaik selat ini, karena mati terudah. Karu itu kini ada kanan kiri kena ni buat. Walau ni sekejus na. Dan sini bisa untuk kursi tapi tu kursi berkanan tu tu mana? Nama moyga asal bukinya si tini guna. Bisa kenati? Iga mamu dah waktu tak kia guna nak kia ni tu berada. Guna nak kia. Bisa kenati? Kan itu dia baru tak. Tansi mo pasta ki yang itu goda. Ada kanan tidak bala. Ega ada waktu tak kia agar marati serafut injera. Ama mo muzik iya dan kan itu dia baru tak. Ifa kanatin. Muziknya nyamalip ibda tukun kawan natif. Ala kanatin itu guna. Karena fakta, video naraf kabel di sini pun fikir fakta dah waktu terkini. Video bayi mendaga, kanya nisas bayi selepas ikan nama tertulis jufis bayi mewada. Karena fakta, pasti bila tujuh ni channel kini like subscribe tujuh lagi tina. Angga yunat tuan fana turutani fikir fadhan sini jeda. Nisbi fakana kabada waktu takia, ada keratin, surat cuni dan desu nisinin jeda, pasti batik itu cun kena cara, wana fana tatani fedul fadah sinin jeda, video berarti dengan gaul walar ginut, bye bye.